Waa malee miti torbaan kana reefka Milinikii boollaa baasanii kan nurratti haasofsiisaniif seenaa Calii Calanqootiif seenaa Aanolee balleessuuf Biltsiginnaan halkaniif guyyaa hojjataa jirti. Yoo diqqaate waggaa 4 dura waan muummichi ministeeraa jedhe gurra keessaniin isin dhageessisa amma jechuudha. Seenaa san balleessuuf waan inni jedhe. Mee dhageeffadhaa. Barreeffama Jawaar Mohammadis laala. 2020. የምንጨምራቸው ተረኮች የበዳዩን የበደል ልክ የሚያገዝፉ ናቸው። ነገስታት ላይ የሚነሳው ተረክ፣ በብሔረሰብ የሚነሳው ተረክ፣ በሃይማኖት የሚነሳው ተረክ ከአክቹዋል ታሪኩ በላይ የገዘፈ ስለሚሆን ማጽዳትም የሚያስፈልገው እነዛን ናሬሽኖች ነው። Dhageettani miti dubbii afaan ministeeraatii baateedha dubbiin tun jechuun muummee ministeeraatii kan baate jechuudha. Waan isin ajaa'ibu seenaa kana balleessuudhaaf halkaniif guyyaa hojjeta.